sagalee jireenyaa kitaabni qulqulluun haa dubbatu. Qayyabannaa kitaaba qulqulluu dhaloota isa jedhu yeroo qo'annaa kitaaba qulqulluu hidhee keenya. Hordoftoota sagalee Waaqayyoo, maatii Waaqayyoo, sagalee Waaqayyoo faarfannaa yeedaloo weedduu afuratiin yeroo kana hordofaa kan turtan Waaqayyoo abbaan, Waaqayyo ilmi, Waaqayyo fuudhi qulqulluun, Waaqayyo tokkichi madda fayyinaa, burqaa fayyina keenyaa kan ta'ee fi kanalatti Waaqayyoolii kan biraa akka waaqeffan, akka hin faarfannee fi akka isaaniif hin qoomaane saadatiin sagalle egaa yeedaloo fuuraa keessan Waaqayyoon kallattii adda addaatiin qooqa adda addaatiin itti dubbataa tureera. Maqaa Waaqayyo abbaa, kan ilmaa, kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkootiin akkam jirtu. Waaqayyoon egaa guyyaa jaallatamaa, guyyaa kabajamaa kana umurii keenya irratti nuuf dabaluudhaan araaraa fi ayyaana isaa dhiifama isaa irraan kan ga'e guyyaa haaraa argachuu dandeenyerraa maqaa Waaqayyoo uumaa keenyaa bara baraan kan galateeffame haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo duukaa abbaa warri jirtan namoonni haaraan hordofaa kan jirtan fayyinni bara baraa, jireenyi bara baraa, haafuun cubbuu akkamitti argama? Cubbuun akkamitti addunyaa kana yookaan dhala namaa akkamitti akka wal ga'e? Bu'aa cubbuu kan ba'e beekamti Waaqayyoo, duuti foonii, duuta fuuraa, rakkinni biiraan adda addaa irra lafaa kanarratti addunyaa mara irratti ta'aa jiru kun eessa akka dhufee ilaalaa turreera. Ammas namoonni haaraan baga nagaa dhuftan isiniin jenna. Aduwwaan adda addaa warreen qabdan egaa Waaqayyoon nama walitti araarsuudhaaf uumamni kamiyyuu kitaaba qulqulluu keessatti eerame wanta hin jirre uumaa gochuu hin dandeenyu. Kita Waaqayyoo isaan buusuu hin dandeenyu. Waaqayyo fiisaatiin nama diinatti ta'e kana akkamitti ofitti akka araarsiti kana wajjin bara amma bara baraatti Waaqayyoo fi warri Waaqayyoo amanatan diina ta'anii akka jiraatan ilaalaa turreera. Mee kakuu moofaa keessaa raajotaa xixiqqoo keessaa raajicha Joonaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irra kan jiru dubbifanne Waaqayyoo gooftaa keenya uumaa keenyaan galateeffannee Lakkumaan mata duree barnoota keenya guyyaa irraatti ni seenaa warreen kitaaba qulqulluu harkaa qabdan jechuudha. Afaan kamiinuu dubbifachuu, to'achuu ni dandeessu. Raajicha Yoonaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irra kan jiru kakuu moofaa keessa akka jira sagalee Waaqayyoo, dubbii Waaqayyoo, inni dhugaan, inni jiraataan akka biree dubbata. Ani garuu sagalee galataatiin aarsaa siif nan dhiyeessa. Yoonaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10. Ani garuu sagalee galataatiin aarsaa siif nan dhiyeessa. Ramdaanii wareeges nan baasa. Fayyisuun kan Waaqayyootii jedhe. Raajicha Yoonaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10. Ani garuu sagalee galataatiin aarsaa siif nan dhiyeessa. Ramdanii wareeges nan baasa. Fayyisuun kan Waaqayyootii jedhe jala sararaa. Fayyisuun kan Waaqayyootii jecha jedhu dubbii Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo. ትንቢተ ዮናስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 10 ላይ የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ እኔ ግን በምስጋና ቃል እሰዋልሃለሁ። እኔ ግን የምስጋና ቃል እሰዋልሃለሁ፣ የተሳልኩትም እከፍላለሁ። ደህንነት ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው። ትንቢተ ዮናስ ምዕራፍ 2 ቁጥር 10። እኔ ግን በምስጋና ቃል እሰዋልሃለሁ፣ የተሳልኩትንም እከፍላለሁ። ደህንነት ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው። እንጸልያለን። waaqayyo bara baraa madda fayyinaa gaanfa fayyinaa bara amma bara baraatti ilmaan namootatti fayyina kan ta'e suma qofa kan ta'e uumamni kamiyyuu uumama addunyaa afuraa keessa jiraatan kan hafuuraa ilmaan namootaa biyya lafaa kana jiraatan akkasuma wanta mul'atu wanta mul'anne kan lubbuu qabu kan lubbuu hin qabne fayyina nuuf qopheessite osoo hin ta'an ofii umteetii maddina jireenya bara baraa burqaa jireenya bara baraa taatee akka ganama kana sagalee kee jiraatadhaan
برسنا كرا يوناس كن خرين دبته أفرا كنجي فمه فين كواقعيو فين واقعيو راي فين واقعيو متى سادكن يركنا وامسا غركه نرفتلو تربته دلني برابران سيفاتو سودengو somdenge wanse gaddinne ubumukata ubulokata ubuje jabumman dalagano jetamera iga aranyo ratti bokangale iga nukitta arpama barabara nuftae afu chubutim nukenname iga mache yesus kristosin afu nujegi anakalin jallanni setanni derjamni setana alon waaqayyo ta'ummaa isa dhugaa kan waaqeffan waaqayyo isa dhugaa ta'ummaa kanaaf akkam faarfan isaaf akkan jilbeeffan maqaa waaqayyo qofaan akkan dhaadanne maqaa waaqayyo qofaan akkan kadhanne gochuu kan barbaadu sagalee jireenya sagalee fayyinaa sagalee qajeeltoo sagalee dhugaa kanaa mormaa kan ture mormuudhaafis qophaa'ee kan jiru iddoodhuma jirutti humna sagalee kee dillaa sagalee kee matuu isaa yookaan burruusa sagalee kee kanaan maqaa gooftaa yesus kiristoosin kan urraanaa ta'an Ramma barabarat ulfinne kan keeto akasatti nagalateeffadha akasaatiin kadhadhaa jette akasa isaa keenya qoricha keenya gooftaa Yesus Kiristoos jedhee nu dhaga'i amen. Waaqayyoon egaa baroota keessatti waaqayyoonitti tolfamoo dhiisanii waaqa sana tolchu waaqa sana uume. Warreen waaqeffatan warreen isa lallaban warreen isa dhugaa ba'an warreen isaaf jilbeeffatan warreen isa faarfatan isa nu taasise waaqayyo abbaa waaqayyo ilmaa waaqayyo fura qulqulluutti bara baraan galanne oogubaan ulfinni isaaf haa ta'u saba waaqayyo ijoollee waaqayyo. Kutaa kana qofaa keessatti osoo hin taane seenaa Yoonaas namoonni baay'een hin beekna. Waaqayyo saba 120 ta'u kanarratti firdi isaa murtee isaa dabarsuudhaaf yeroo ergetti ergama waaqayyo nama didee imala karaa masaasaatiin fedha isaatiin miira isaatiin nama gaggeeffamaa ture nama waaqayyoon waaqeffatu nama waaqayyoon beeku nama waaqummaa waaqayyootii fi ergama waaqayyoo kana sirriitti nama hubateedha. Ammasa keessa yookaan barsiisaa raajicha Yoonaas keessa miti kan nuti jirru haa ta'uti garuu namni kun eegamsa irratti dhufe jalaa balaa irratti dhufe jalaa firdi yookaan murtee waaqayyo biraa jarasaatti dhufe jalaa eenyumtu akka tolchuu hin dandeenye namoonni akka tolchuu hin dandeenye hojiinsa akka tolchuu hin dandeenye uumamni kamdaa akka tolchuu isa baraaruu isa ofkalchuu fayyisuu hin dandeenye yeroo dubbatu Yoonaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti maal jedhee dubbata maal jedhee dhugaa ba'a እኔ ግን በምስጋና ቃል እሰዋልሃለሁ የተሳልኩትንም እከፍላለሁ ደህንነት ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው ደህንነት ከሰው ዘንድ ነው አለ ደህንነት ከሰው ስራ ነው አለ ደህንነት ከመላእክት ዘንድ ነው አለ ደህንነት በኔ ጥረት በሰው ጥረት ነው አለ በፍጥረታት አለ ደህንነት ከእግዚአብሔር ዘንድ ነው ወይም ጅነት ከእግዚአብሔር ነው ማለት ነው ፈይን ዋቀዮራ ወልቱ ዋቀዮራ በራሩ ዋቀዮራ ፈይቱን አፉ ጭቡ አርገምሲቱን ኤከም ተዛጀላ ወልቱ ገንደን ነው ዋቀዮ መታሳቲ ጀቻ ማንራ ኤከሜ ፍርዲ ሳላቴ ፍርዲ ሳከነሞ አያኑ መሳቴን ገን ራቆሉ ረንደው ቀምበራሩ ረንደው አኖልቱ ረንደው አኖፊ ተራርቱ ረንደው ነመ ጩባማ ነማ ሴጠና ገርበ ጩቡ ከምዳይ ከላ አቺባቴ እልሞኮ ጀዴ ዋሙ ከነነው ይራ ዋቀዮ መጣ መካኒ ኢየሱስ በረበራና ይድፈም ከና ያለቀነ ቀበኔ ከኩዋራ ከሰጥቶ ማርጀና ሮባዬ ያፈኖ ከኩ ሞፋ ከሰጥ አፋኒ ማምኒት ወሪ በርባረን ያፈኖ ከኩ ሞፋ ሻይኖ ተሰበቶ ኮኮ ባከን ገናሜ seera bara sana kenname mana qulqullummaa barri daangeffamee kenname seera adda addaa qalma adda addaa aarsaa adda addaa luboota adda addaa tajaajiltoota adda addaa gosa adda addaa tajaajila iddoo sanatti tajaajilaniif illee qomoo 12 sana keessaa kan kenname qofatti mammitu warri barbaadan waan hundumaa machumaatti Israa'el keessatti
Raabsanii achumatti, haadhalaanis achumatti, shaakalaanis achumatti, uffannaadhaanis achumatti, mana qulqullummaa ijaaruu ijaarsisuudhaan achumatti, mana qulqullummaa keessa hojjechiisuudhaanis achumatti, Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa ta'e. Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa 19 hanga 22 yoo ilaalle, ani mana qulqullummaa Waaqayyooti jedhe, warri immoo Yesuus Kiristoosin amanan mana qulqullummaa Waaqayyoo kan ta'e Yesuusin amanan taanaan kakuu addissidhaan kan jedhame dhiiga olatiin osoo hin taane, dhiiga reetiin osoo hin taane, adda osoo hin taane, bakka buutota gidduu galaniin osoo hin taane, dhiiga Yesuus Kiristoosin haareffameera isa jedhame. Golgaan mana qulqullummaa bara sana ture karaa Zarubaabel kan haareffame sun olii amma gadiitti iddoo namatti darbeera kan jedhame. Inni bantii Waaqaa keessaa dhufe hangafa lubootaa liqaqaanii kan ta'e nafsabbaati abbaa lubbuun maan namootaa kan ta'e raawwatameera jedhee fannoo irratti hojii fayyina keenyaa kan raawwate jalqabee addis kidaan jedhaga. Har'a golgaan nuti hodheen hodhisiifnu hin jiru. Golgaan nuti harkifnu harkisiifnu tokko illee hin jiru. Kanaaf isa Waaqayyo nu qopheesse foonsaa sanaan namummaa sanaan gara iddoo sonnuma caalaa qulqulluu jedhame qiddisa qiddisaan kan jedhame harka namaatiin kan hojjetame kan ijaarame kan bara boojuu gubate booji'ameen osoo hin taane isa kan bara baraa mirga Waaqayyo abbaa taa'ee mana qulqullummaa Waaqayyo abbaa kan ta'e mana qulqullummaa hafuura qulqulluu kan abbaa ilmaa kan nu taasise Yesuus Kiristoos kanaanoo maal jedha Yohaannis 5:5 Rissa qalbeeffannu lakkoofsa 18 hanga 21 irratti akka jira. Sirriitti qabataa keessayyuu amantoota warra ofiin jechaa keessayyuu ani fayyeera jenne jireenya bara bara argadhe jenne raaree cubbuu keessa gangalataa warri jiru. Raaree cubbuu keessatti dhaloota affeeraa kan jiru beellamaa kan jiru hojjechiisaa hojjetaa kan jiru. Karaa madda galii godhannee dhaloota cubbuu irratti xuraa'ummaa irratti sagaagalummaa irratti bobba'aa warri jiru mee ayyaanni Waaqayyo ittiin fayyine fayyisuun kan Waaqayyo oolchuun kan Waaqayyo warri beekne warri dhabnamne kun jireenyi keenya maal fakkaata? Alaallu akkas jira. Yohaannis 1 yookaan Yohaannis 1 5:18 hanga 21. Namni mucaa Waaqayyoo ta'ee cubbuutti qabame akka hin jiraanne hin beeknaa jechaa jira. Sirriitti hubadhaa. Eenyutu kan seexanaatii jedhu namoonni tokko. Mucaa Waaqayyoo ta'uu dandeessaa. Mucaa Waaqayyoo ta'uun kan danda'amu abbaa faarraa dhalachuudhaan uumamaan kan Waaqayyoo qabeenyaa Waaqayyooti. Ayyaana fi mucummaa furaanuuf kenname sana karaa seexanaa karaa cubbuun irraa mulqamee kan ture bu'aan mataa Yesuus Kiristoos kana Waaqayyo deebiseera. Yesuus Kiristoos yoo amante mucaa Waaqayyoo kan bara baraaf taata. Garba osoo hin taane garbichi mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu garbichi mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu yookaan seexanaaf cubbuudhaaf garba kan ta'e seeraaf garba kan ta'e mootummaa Waaqayyoo keessaa qoodan qabu. Kanaaf dhiiree Yesuus Kiristoosin birmaduu bahuu dandeessa. Cubbuu jalaa seexana jalaa yeroo jedhu eenyutu kan seexanaa ta'e. Asirratti egaa maal jechaa jira Yohaannis wangeela Yohaannis kan barreesse kun ergaawwan isaa sadan keessatti akkasuma ergaa mul'ataan argisanaa mul'ata Yohaannis nama barreessira waan ta'eef hawaariyaadha waan ta'eef Kiristoos wajjin kan tureera waan ta'eef akkasumallee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo fayyina kana nuuf raawwatu bakka sana dhaabatee adaraadhaan galfataan haala gooftaa Yesuus Kiristoos illee kan itti kennameera waan ta'eef seenaa sagalee Waaqayyoo sirriitti kan beekudha waan ta'eef hafuura qulqulluudhaan kan fudhateera waan ta'eef eenyu akka waaqeffatu kan beekudha waan ta'eef eenyu waaqeffadhaa jedhee kan barreesse kun Yohaannis maqaa nama kanaa fudhatanii gochaa nama kanaa fudhatanii kitaablee adda addaa yoo dubbisaan waan Yohaannis hin jenne waan hafuurri qulqulluun hin jenne yeroo hunda biraatti namoonni baay'een dirqisiisanii jechisiisan argina. Yesuus Kiristoos kaleessa sarqas bara baraanis matana maal jedhagaa waa'ee cubbuu kanaan wal qabsiisee namni mucaa Waaqayyoo ta'ee jechaa mucaa Waaqayyoo yoom ta'u ta'ee jechaa jira namni mucaa Waaqayyoo ta'e fakkaatee osoo hin taane cubbuutti qabamee akka hin jiraanne ni beekna yookaan hin beekna jechaa jira.
namni Yesuus Kiristoos namana beekamtii tokko hojjechuu fudhate osoo hin waaqayyo liisara waaqayyo siisara rakkinni hin jiru cubbuu koonaatiisa foon koo to'achuu hin dadhabe miira koo to'achuu hin dadhabe namatu na goyoomse abalutu na goyoomse warra jiraniif illee firdiin waaqayyo isaan irratti akka boba'u akaakuu firdiiwwan shananii dhuma irratti ittiin gudhuumsina amantoota Yesuus naman irratti illee firdiin fudhatamu jira jedha sagalee waaqayyo firdii sakam kan jiru achi geenye tilaala. Ana mucaa waaqayyo warri ta'an mucaa waaqayyo ijoollee waaqayyo warri ta'an cubbuutti qabamanii maaliin hin jiraatanii namni mucaa waaqayyo ta'e cubbuutti qabamee akka hin jiraanne nuyi ni beekna. Ilmi waaqayyo isa maal godha in eegaa jechaa jira. Otoo inni waaqayyo nu eeguu cubbuu keessatti bobbaane taana dhagaa dhaggeeffadha. Otoo Yesuus Kiristoos nu eega jecha nu wajjin jira jecha ayyaanni waaqayyo jira jecha ani mana qulqullummaa waaqayyooti jecha kennaa ayyaana waaqayyo ijoo ji'a furaa keessaa hirmaachan jira jecha fedhii keenyaan ga'ee keenya yookaan filannoo bilisaa nagaa mirchaa sanatti fayyadamne fedhii bilisaati yoo fayyadame kun maalidha jechuudha firdii namni saaxile. Waaqayyo ga'eensaa waan dabra ani ga'een koo waan dabra ati ga'een kee waan dabra. Kana waaqayyoon isa eegaa kana jechuun maal jechuudha namni dhugaarumaan ayyaana waaqayyooti amanatee fayye namni dhugaarumaan galmee jireenya bara baraa irratti maqaan isaa maqaa Yesuutiin galmaa sagantaa baafatee cubbuu irratti hin duulu cubbuu irratti hin bobba'u jechuudha salphaadha. Sirriitti badda maaliidhaaf ayyaanni inni fudhatee humna cubbuuti ol waan ta'e. Ayyaanni inni fudhatee isa oolchuu kan danda'udha. Ayyaanni inni fudhatee isa baraaruu kan danda'udha. Ayyaanni inni fudhatee isa wajjin jira waan ta'eef ga'ee keenya bahuun garuu dirqama keenyadha. Ga'ee ofiin ga'ee waaqayyo isa waaqayyo taasisuu kan barbaadan jiru. Abbaa ga'ee cubbuu waaqayyollee taasisuudha warreen nama an jiru. Kanaaf waaqayyoon isa eegaa jechuun namni dhugaadhaan amanee fayye eeguu cubbuu garbummaa cubbuu kanaaf yeroo hundumaa of hin kennu garuu of eegaa waaqayyoon immoo ayyaana isaa kanan baay'isaati. Of yoo kennineera ta'e namoonni amantoonni kitaaba qulqulluu keessatti amananii cubbuu hojjetan baay'eetu jiru. Cubbuu sanaaf garuu kakuu moofaa kakuu haadhaa keessatti waaqayyo kan falchiisera. Amma du'a lubbuutti illee yookaan amma fooniif lubbuun gargar ba'utti illee adabeera waaqayyo. Adabbiin jira. Haali sagalee waaqayyoo jira sagalee waaqayyoo barsiisa waan ta'e. Kanaaf waaqayyoon yookaan ilmi waaqayyoo isa eegaa waa'ee fayyina bara baraa kana sirriitti baddaa. Fayyinni bara baraa cimina keenyan fayyinni bara baraa dhama'uu keenyan fayyinni bara baraa barsiisa keenyan fayyinni bara baraa dabda keenyan fayyinni bara baraa namoota furaa fakkaannee namootatti mul'achuu fuuldura dhaabachuudha osoo hin taane fuulduree yookaan katalaalan lamarra dhaabannee lallabuu kana qofaan osoo hin taane hojiidhaan fayyina bara baraa kan akkamitti argisiifna. Fayyadu maaliif namoonni baay'een seera akkamitti hin eegne seera akkamitti hin fayyimne museen akkamitti hin fayyimne qulqulloonni kakuu moofaa kakuu haaraa abbootiin haadhotiin suni akkas hojjetanii biyya lafaa kanarraa godaananii samaa'itii isaanii aarfamanii darbanii otoo samaa'itiin isaanii jireenya bara baraa nuuf laatera cubbuu irraan qulqulleessera ta'e Yesuus Kiristoos jiruu hin qabu. Kanaaf isaanillee Yesuus waan amananii waaqayyo kanaa waan amananiif amantii isaanii gochaadha yookaan hojiidhaan lubbuu isaaniillee kennuudhaan mul'isanii jechuudha gabaabumatti. Kana shoshoolanii baay'een miidhagsanii kukkuunanii nu amansiisu warri barbaadan jiru. Akkuma aman maaliidhaaf nuti kan amannu waaqayyo uumaa keenya malee uumamaan fayyinni bara baraa jiran. Dhiiga samraa dhiiga Yesuus waliin qixxeessu yakka guddaadha. Dhiiga beelada hin nuume sagalee isaatiin taa'aa jira dhiiga Yesuus Kiristoos foonii Yesuusin wal qixxeessu jechuun yakka guddaadha. Sammuu waaqayyoon tolfamuudhaan joon jedhe sammuu waaqayyoon tolfamuudhaan maal ta'e kun jaamera kan ukkaanfameera kan dukkanaadha kan golgameera kun immoo lammaffaa dhalachuudhaan humna sagalee waaqayyooti ayyaana sagalee waaqayyooti. Durma duuba'uun hin danda'ama. Kanaaf namni mucaa waaqayyoo ta'e cubbuutti qabamee akka jiraanne ni beekna. Ilmi waaqayyoo isa eegaa. Jedhee maal jedhaa? Innamaanis isa maaliin godhu hin tuqu. Lakkoofsa 19 irratti akka jira. Yohaannis Asraa boqonnaa 5 lakkoofsa 19. Nuyi kan waaqayyoo akka taane guutummaan biyya lafaa immoo harka isaa jala akka jiru ni beekna.
ندور رمانه والفينا برابر جنة كواقعي هو خرا يسوع كريستوس أمانة سودين كواقعي هو توفين يعني بيجنا बुद्धुम्मान भी रफा यीशुस क्रिस्तोस इंकरे नमन बुर्चिन से देना मोजुम्मा से देना जन्मो अक्कजु गाजितु द्वाजला कजु वांजो द्वाजला कजु उम्मारा नीले नाजेस्ता मालिदा मोजुम्मा वाक़ियो के सत्य का नुगल तो जी के नजोरना कुछ यीशुस क्रिस्तोस वांगे मोजुम्मा से देना बुर्ची से देना गर्भुम्मा से देना जलामो यीशुस क्रिस्तोस तना सगले कुलकुल्लू तना अपूरा रुगा तना लम्बत पर अलचुरान जोले वाले यो मुट्टा वाले यो अक्काने पे वर्रें तना अलचुरान मो बुर्ची से कम के सत्तजरान मुझे देना अना वंगेल मोजुम्मा वाले यो कंडल लबमुका नमान सुनमोन तो कोई चाजरा रखो सजरा मर तक कजरा ilmi waaqayyo dhufee isa dhugaa maal godhatana baruudha Yesuus Kiristoos jechuudha hubannaa akka nuuf kenne nuyi maal goonaa ni beekna kan jedhutti gadi deebi'amee jira. Isa kana kan nuti ibse beekumsa keenya soomna isa kana kan nu beeksise dandeettii keenya soomnaan dhiina keenya soomnaan gochaa keenya soomnaan ilmi waaqayyo Yesuus Kiristoos ofiisaatii dhufe Jarumman motumma waaqayyo sammara bara ayyanan amandiran akkargamuufi namni Yesuus Kiristoos nama harka seetanaa keessaa wanjoo seetanaa keessaa hidhaa seetanaa keessaa qabaa seetanaa keessaa garbummaa seetanaa keessaa cunqursaa seetanaa keessaa Yesuus Kiristoos kana ayyaana waaqayyo kanaan akkatti keessaa ba'e ni beeknaa jechaadha. Yesuus Kiristoos ilma waaqayyootu kana hojjete isatu kana nu beeksise. Hideen najere maajira nuyi jechaa jira isa dhugaa sana keessa ilmi isaa Yesuus Kiristoosin nu keessa haalura hin jiraata nuti isa keessa jiraanna. Nuyi isa dhugaa sana keessa Yesuus Kiristoos waaqayyo keessa jira. Ilma isaa Yesuus Kiristoos keessa maal goona ni jiraanna. Sirriitti badda. Waanni sadra boqonnaa isaan lakkoofsa kudha tokko kana sirriitti qalbeeffadha lakkoofsa kudha sagal akkasumas digdama kana sirriitti badda. Aituma boqonnaa isaan lakkoofsa kudha tokko irratti jireenyi bara baraa ilma isaa Yesuus keessa jira jedhe lakkoofsa kudha sagal lakkoofsa digdama kana irratti maal jechaa jira ammoo nuti Yesuus Kiristoos keessa jirra Yesuus Kiristoos ilmi waaqayyoo nu keessa jiraata jechaa jira. Karaa kam? Karaa dhiiga olaamoo lakki. Karaa arsaan akka dhugaatii moo lakki. Karaa warra gidduu kana jiraanii uumama keessaa kaa'aman lakki. karaa maaliilee karaa dhiiga Yesuus Kiristoos galanni waaqayyoof haa ta'u. Saqaraanoo golgootaa irratti dhangaleessana dhiiga qulqulluu sanaan maal taanerra mana fura qulqulluu taanerra iddoo bultoo fura qulqulluu taanerra waaqayyo nu keessa jiraata nuti waaqayyo keessa jiraanna lakkin barbaannu isa kanan hin raawwadhu baratee abbaan ta'e qulqullichi wayii qulqullichi wayii kana raawwatte maqaa isaaniitiinaan gara waaqayyoo dhaqa malee ani hin danda'u yoo jette ilaalcha miira keetii qabattee bidda bara bara firdii waaqayyootiif saaxilamuu dandeessa waaqayyo garuu maal jechaa jira dhiiga nama koo Yesuus Kiristoos mana koo ta'uu dandeessaa jechaa jira kunoo sagalee waaqayyo. Nuyi jechaa jira Yohaannis amantoota yeroo sanaa jechaa jira kan jaarraa tokkoffaa jechaa jira kan bara sana kan bara baraa dhaloota bara kamiyyuu karaa Yesuus Kiristoos kanaan waaqayyo abbaa wajjin walitti araaramu warra barbaadan seera adda addaa raawwachiisuudhaan osoo hamdaan Yesuus Kiristoos kanaan fayyina bara baraa warra nan argadha jedhanii tole jedhanii warra manan homtuu osoo ittiin dabalamin hojii waaqayyo waggaa 2000 dura fannoo irratti hojjete qofa hojii waldan kiristaanaa hojjechiifte osoo hamdaan amahuu tajaajiltootatiin osoo hamdaan akka raajonni sobduun barsiisonni sobduun tokko bara kana keessatti ansi fayyisuu hin danda'a si oolchuu hin danda'a dura koo seexanii dhaabachuu hin danda'u dura koo cubbuun dhaabachuu hin danda'u yoonan dubbate manni keenya eebbifama jireenyi keenya eebbifama maalidhaan ani mucaa waaqayyooti ani ilma waaqayyooti ani nama waaqayyooti ati immoo garbicha waaqayyoo garbichi waaqayyoo garboota waaqayyooti jedhanii bulchiinsa mootummaa seexanaa keessa akka warra lallabanitti wal mul'isan tasuma waliin galu warra akkasii abbaa barbaadaatu wanta barbaadan iddoo waaqayyoo qabatanii warra ta'an
عمل شيطان قبطني ورسچو اجران شيطان بندي وادا كيسا ulfina sana keessa hattoojiro sana keessa kabaja sana keessa muudama sana keessa hebidda guddaa sana keessa yookaan simboo guddaa sana keessa kan gadi darbate sana raawamne of eeggachuu qabna waaqayyo tamanuu caala namatti amanaa jira dhaloonni baratana waaqayyo duukaa kaachuu caala namoota duukaa horii utuu baay'ataa jira baratana leedhaa bannee of haalaalee hin amanne tajaajiltoota manne moo waaqayyoodha amanne Oji kayari soto namanne mo wakari namanne, dinki namanne mo sadinki wajjate sana namanne, maali ala? Kristaanummaa jechuun isa dinki wajjate irratti ijaarame malee dinki irratti hin ijaaramne. Bu'uurri kiristaanummaa kiristoos mataa isaa ture sagalee waaqayyo. Hundeen kiristaanummaa isa kanaadha. Mee of ilaallu, jireenya keenya tajaajila keenya ilaallu. Joonaas egaa bara sana keessa sirbii waaqayyo qaqqabsiisan booda waaqayyoon araara qabeessa, ho'a qabeessa waan ta'eef, gara laafessa waan ta'eef, isa oolche waan ta'eef, areegaa kanaan booda wareega koo aarsaa galataa jecha koo sagalee kootis waaqayyoon maalan biraa namni eessa fayyisuun kan waaqayyooti. Saba waaqayyoo. Maqaan Yesuus Kiristoos bara baraan haa eebbifamu. Ee waaqayyo faarsaan naa dhiyeessu numaa sitti fakkaata. Yesuus irraa dhiisinee dhiyeessu. Aarsaa kamiyyuu ofii keetti dhiyeessuu dandeessa. Garuu Yesuus irra seerataana ni kalla. Kana jechuun Yesuus ida'u aarsaa keenyaa waaqayyo gammachiisa jechuudha. የምታደርጉትን ሁሉ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ማድረጉን አልመጣም ወንበታ ተጣሉን ማጀታኒ ታተው ዱብዲዳኒ ታተው ጎታራን ኡልፍነ ዋቀዮ አባት መቃጎታ ኢየሱስ ይንታዛር መቃ የገሞታ ቢነኝ መቃ መለፈተ ፉራቲ ነኝ መቃ ነሞታ ከኩሞ ባከኩአራ ቁልቁሎ ተራማኔ ነኝ መቃ ከሰኒ ነኝ መቃ ነሞታ በረከሰት ቁልቁሉ ጀረመን ሰናኔ ነኝ ኢሳኑ በሮተ ከሰት መቃ ዋቀዮ ከናን ቁልቁሉ ጀረማኔ ሙሴን waaqayyo kana qulqulluu jedhame maqaa waaqayyo dhorkeetimoo maqaa waaqayyo sin jedhame Phaawulos maqaa waaqayyo daangessee dhorkee yookaan bolgee qulqullummaa kan argateera Hawaasonni raajonni abbootiin haadhotiin amantii maqaa iyyuutiin qulqullaan maqaa iyyuutiin fayyan har'a waaqayyo loogii hojjetee warreen sana qofa qulqulleesse nu immoo akka abbaa bideenatti nu ilaalaa jira nu akka dargootaatti nu ilaalaa jira moo isin mucaa waaqayyo ijoollee kooti jechaa jira Akal befan sama waaqayyo wamta dubban wamta barsiin wamta barannu wamta dubbisaadiru kutaadu bisaadiru aloota jala golboosomtaane aloota golboosomtaane milkaana biyya lafaatiin golboosomtaane kabaja ofii keenyatiin golboosomtaane argannoo adda addaatiin golboosomtaane sagalee waaqayyo sa qulqullu sagalee waaqayyo sa dhugaa sagalee waaqayyo sa jiraata sammuu namootaatiif tajaajila tolu jedhee Phaawulos roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 1 keessatti kan dubbate sana tajaajilli kun eenyummaan keessan aarsaa qulqullaa ta'e waaqayyoof haa dhiyaatu namummaan keessan aarsaa jiraataa ta'e duree osoo hin taane qalamee osoo hin taane bara kakkumoofaa kan qalamu waan dabraa kan lubbuu hojjete waan dabraatu waan ta'eeti har'a waaqayyoon kan barbaadu otoo olma lubbuudhaan jirru qaama keenya fayyummaa keenya qulqullummaa keenya eeggata sagalee waaqayyootiin immoo qulqullummaa hafuuraa keenya hafuura qulqulluudhaan ayyaana waaqayyootiin eeggata bakka kamitti waadaa kam keessa afaan kam keessattu waaqayyoomaa keenya akka waaqeffannu waaqayyoon maaddii hafuuraa kan bara ilma isaa Yesuus nu qopheessa maqaan Yesuus Kiristoos bara baraan kan eebbifame haa ta'u ilmi waaqayyoo dhufe isa dhugaa sana nutti himeera isa dhugaa sana keessa ilmi isaa Yesuus Kiristoos nu keessa ni jiraataa isa keessa jiraatu Dekana kabadhaa fi seera kamiyyuu kabadhaa dhagaa seera raawwataa jiru raawwachiisaa jiru seera waldaa keessaa kamiyyuu dhagaadhe Yesuus Kiristoos keessa galuudhaaf qamaa isin galchaa sirna adda addaa seera adda addaa raawwachuun seera kana raawwachuudhaan mucaa waaqayyoo taateera mucaa waaqayyoo kan nu taasisu jiraala namoota baay'ee bakkan tolaa nuu beeka sammuu namoota baay'ee akka buusaa jiru nuu beeka garuu sagalee waaqayyoo waan ta'eef hin dubbanne hin amanne hin dubbanne hin fayyine ajjaanatti hin fayyine kana gaalleen lamna Sawaqayyo jere sawaqayyo dubbata arga jedhamne Petros ergaata sabba boqonnaa burgura tokkorra የምናገር እግዚአብሔር የተናገረውን ይናገር እንዲህ dubbatu sawaqayyo jere dubbatu arga jere sawaqayyo lallaba jere sawaqayyo dugaba jere sawaqayyo barata barsiisa jere ananala barsiisa braan kamnu soora amnu kamnu amte sagale waaqayyo tanala umra sarata kadira lakkoofsa 20 umra irratti maal jira akka biree dubbata
ilma Yesus Kristos keessatti ni jiraanna jedhee mooda Waaqayyo inni dhugaan jireenyi bara baraa isa kanaa jechaadha. Waaqayyo inni kun inni dhugaan Allah sobaa kan ta'e Allah seetanaa kan ta'e dhugaa kan ta'e barsiisaa dhugaa kan ta'e eenyummaan isaa dhugaa kan ta'e sagaleen isaa dhugaa kan ta'e hayituun isaa dhugaa kan ta'e baraan isaa dhugaa kan ta'e waaqeffannaan isaa dhugaa kan ta'e amalli isaa dhugaa kan ta'e eenyummaan isaa dhugaa kan ta'e Waaqayyo isa dhugaa Waaqayyo isa jiraataa Waaqayyo isa mirkana ta'e arri kan keessan jirre sobni kan keessan jirre Waaqayyo inni dhugaan jireenyi bara baraa isa kanaa jechaadha. Waaqayyo isa dhugaa jireenyi bara baraa isuma Yesuus Kiristoosuma Waaqayyo isa dhugaa sanaadha jireenyi bara baraa. Jireenyi bara baraa seera raawwachuudha jechaa jiru. Sirriitti dhagaa agaa dhaggeeffadha. Jireenyi bara baraa Yesuusuma mataa isaati. Jireenyi bara baraa Waaqayyo mataa isaati. Jireenyi bara baraa seera Waaqayyo garaa Musee kennee jechaa jiru. Seerri Waaqayyoon kennu warreen jireenya bara baraa kanaaf kan himmataman warreen jireenya bara baraa kan argatan warreen Waaqayyoon amananii maqaan isaanii harka Waaqayyootiin barruu Waaqayyoo irratti kan barreeffame jiree hundumaa Waaqayyo fuula isaatti kan ilaalu warreen sanaaf seera boomamuu kenname malee jireenyi bara baraa Waaqayyoodha ni dhugaan ilma isaa Yesuus Kiristoos sana ija uteera sirraa raawwattanii jenne jireenyi bara baraa faarfannaa keessanii hin jenne jireenyi bara baraa lallaba keessanii hin jenne jireenyi bara baraa barsiisuu keessanii hin jenne jireenyi bara baraa raajummaa keessanii hin jenne jireenyi bara baraa hoggansa keessanii hin jenne jireenyi bara baraa sooma keessan kadhannaa keessan dabda keessan bututuu keessan aarsaa adda addaa dhiyeessuu keessanii jechaan jiru. Jireenya bara baraa jechuun Waaqayyo ofii isaatii iddoo keenya bakka bu'ee kan nuuf hojjete afaan biraati. Waaqayyo qooda keenya kan hojjete. Iddoo nuti fannifamuu qabnu kan nuuf fannifame ilma isaa Yesuus. Iddoo nuti du'uu qabnu kan nuuf du'e ilma isaa Yesuus Kiristoos sanaadha jireenyi bara bara. Otoo wanta muraasan fayyinee irra ta'e. Otoo wanta nyaatamu wanta dhugamuun fayyinee irra ta'e. Jireenyi bara baraa nuyi jedhama. Seera keenya hojii keenya jedhama. Mee maal hojjettanii jireenya bara baraa bitachuudhaaf dhamaa jirtudha. Mee maal hojjettanii jireenya bara baraa argadheedha. Yerootti jalaan dhumee abboota harmoota dargaggoota walitti raawwatameera goolabameera. Qarshiin kee mootummaa Waaqayyoo sinaasisuu hin danda'u. Hojiin kee mootummaa Waaqayyoo sinaasisuu hin danda'u. Yakki kee dadhabuun kee tarii maqaa isaanii beektee amanufaa bakka naamuu jechuu dandeessa isaan garuu hin beekani. Waa'ee hojjetaa jirtu kana maalidha? Isaan namoota bara isaanitti hojjetanii fayyina isaanii kan isaaniif hojjetu Yesuus Kiristoosin amananiiti gara mootummaa Waaqayyoo kan argama Waaqayyootti deemaniiru boqotaniiru. Anaam namatti fayyina koonaa hojjeta jettanii warri gowwoomte warri gowwoomsisanii. Seera adda addaa raawwadheen fayyisa wali jettan fayyinni bara baraa cubbuurraa ooluu kan danda'amu ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofaadha. Gaafsana miliquun hin danda'amu. Gaafsana kallattii arfanirraa maleekota lakkoofsi isaanii hin beekamne marfamee Yesuus Kiristoos yeroo dhufe addunyaan kun lafti kun samiin kun yeroo raafame bantiin waaqaa kun akka waraqaatti yeroo marmaramu sana eenyumtuu fuuldura dhaabachuu hin danda'u. Ilma Waaqayyoo akka mul'atti dhufee qalamee gorramee kan deeme akka leencatti immoo simboona surraa guddaadhaan aangoodhaantummaa guddaadhaan immoo cubbuura fiixee kana irratti garajabummaa guddaadhaan isa mul'atu kana Yesuus Kiristoos qarshii kennitee fi bira darbuu hin dandeessuudhaaf kana. Nama walii waammataan jajeessu kana gaafsan achitti argachuu hin dandeessu. Maalidhaaf isaan tartaa ofii isaanii dhaabatu. Akiliilii isaanii fudhachuudhaaf gonfoo isaanii amananii amantiidhaan kan hojjetan sana badhaasa sana argachuudhaaf warreen dhaabatanidha. Jireenyi bara baraa garuu Waaqayyoon kan hojjetan ilma isaa Yesuus Kiristoos qofaan kan hojjetamedha. Kani qarshii goonan kan bara jireenya bara baraa keessatti nagalcha warri jettanii. Argaattorii warri qopheeffataa jirtanii. Ilaalcha bara sanaa bara giddu galeessaa kanatti ta'aa kan ture namni kaardii bitachuudhaan mootummaa Waaqayyoo galuu danda'a. Lubbuun isaa arga du'een booda hojii adda addaa biyya lafaa kanarra qaamni biraa bakka lubbuu sanaa yeroo raawwatu tokkuma tokko suutaan gara mootummaa Waaqayyooti namni galuu danda'a jedhanii alaasama namaa kanaan kan qophaa'e sana irratti hirkanneera hundoomneera yoo ta'e Yesuus Kiristoos akka jira karaan gara abbaatti geessuudhaadha. Dhugaan gara abbaatti geessuudhaadha. Jireenyi gara abbaatti geessuudhaadha jedha Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti karaan Yesuus karoota kan biraan qabu. Jireenya bara baraatti. Kanaaf Yesuus Kiristoos jedha. Egaa umra irratti maal jedhee dubbata lakkoofsa 21 irratti yaa ijoollee koo
waaqayyoon tolfamoorraa of eeggadhaa. Yohaannis 14:5 lakkoofsa 21. Yaa ijoollee ko Yohaannis maal jedhaa warreen jireenya bara baraa argatan kana yaa ijoollee ko waaqayyoon tolfamoorraa of eeggadhaa. Waaqayyoon harka namaatiin tolfamaan waaqa toonteen akka waaqatti, qulqulluu toonteen akka qulqulluutti, qajeelaa toonteen akka qajeelatti, mukarraa ta'uu danda'a, dhagaarraa ta'uu danda'a, warqee adda addaarraa, hiiti adda addaarraa, albuuda gati jabeessa adda addaarraa, miraalee adda addaarraa ta'uu danda'a. Tolfameera taanaan waaqayyoon tolfamoorraa of eeggadhaa. Of eeggadhaa kan jedhu wantoota kumaatan akkuma bakka aaraa keessatti argina. Seerota 6,000 dhagaa kan kenname. 6,000 sana 100 jira akkuma ofane. Akkuma aaraa keessatti immoo dhufee akkuma ofaa keessatti abboonni kunnan ijoo warreen jedhaman utubaa warreen jedhaman kanaan seera naamusaa kanaan ergataa hin booda akkuma aaraa keessatti immoo karaa lama waaqayyo uumaa kee gooftaa kee fayyisaa kee qoricha kee kan garaa kee guutuu qalbii kee guutuu sammuu kee guutuu jilba kee guutuu jaallachuutu siisaa nama tokko kee akka mataa keetti jaallachuutu taa'e. Seera aaraa sinifan kenna abboonni aaraa sinifan kenna kan jedhe Yesuus kanaadha. Maalidha? Du'a isaatiin Yesuus Kiristoos faayidaa nurraa argachuudhaaf miti kan ta'e sirriitti qalbeeffadha. Namni nama kan jaalatu faayidaa wayii namarraa barbaade. Wanta ta'e argachuudhaaf wanta ta'e giddu galeessa godhate kan inni namaa jiru sin jaalladha kan inni jechaa jirullee simnan du'a kan inni jechaa jiru sinanallee jechaa yoo jiraate faayidaa ta'e argeetu fayyaduudhaaf waan of jaalatu of gargaaruudhaaf akka jira. Yesuus Kiristoos garuu wanti nu jaallateef tokko illee hin jiru. Akka namaatti cubbamoota taaneef jira faallaa mala isaati kennamu. Yesuus Kiristoos harkisee kan gara keenya fide gaarummaa keenya osoo hin taane cubbamoota taanee osoo jirru gaafiitii cubbuu kanaan qabamnee osoo jirru Yesuus Kiristoos harkisa kanaan gara keenya dhufee nu jaalate ofii isaa dabarsee nuu kenne. Abboonni kakkuboota kakkuwara hundumaa dhiiga onaa dhiiga reetiin osoo hin taane dhiiga isaatiin Yesuus Kiristoos raawwatameera. Dhiidhan baasiraa. Barsiisa kakkuwaaraa jechuun isa kana. Ijoollee kakkuwaaraa jechuun isa kana. Ijoollee ayyaanan fayyanii ayyaanan lallaban. Ayyaana warra jiraatan jechuun isa kanaadha. Ayyaanan seera waaqayyo warra raawwatan warra raawwachiisan. Ayyaanan waan fayyanii waan jireenya bara baraa argatanii hojii kamiyyuu yeroo hojjetan karaa sanaadha waan ta'eef waaqayyoon tolfamuurraa maal godhaa of eeggadhaa. Yohaannis 5:5 lakkoofsa 21 waaqayyoon tolfamu. Jaan isaa mul'atu tolfameera. Sammuu keenya keessatti immoo kan nuti tolfanne barsiisa adda addaatiin waaqayyoon baay'ee jira. Ilaalcha adda addaatiin waaqayyoon baay'ee jira. Yesuus ala kan biraan fayyada jennee barsiifneera taanaan sammuu keenya keessatti kan tolfame sanaadha. Sammuu keenya keessatti kan hin qabatamne sana jireenya keenya keessa kan guute sana sammuu dhaloota irratti fe'uudhaaf yeroo dhamaanu waaqayyoon tolfamoo yammaa ibsaayuu dhaawutaaf ibbaala. Waaqayyoon tolfamoo mul'anne garuu sammuu keenya keessa kan jiru barsiisa keenya keessa kan jiru ilaalcha keenya keessa kan jiru kana yoo sagadde malee kana yoo waaqeffatte malee kana yoo jilbeeffatte malee kanatti ilmaan kee yoo facaafe malee manni kee eebbifamu jireenyi kee eebbifamu jireenya bara baraallee hin argattu yeroo jechaa jirru achii dura yoo qabuudhaa baannellee waaqayyoon tolfamoo kunoo sagara jennee odura qabuudhaa baannellee yeroo sana maal gochaa jirraa waaqayyoon tolfamoo waaqessaa jirra. Waaqayyoonni kan keenyaan dhugaan garuu bakka kamittuu ni waaqeffatama. Bakka moofatee iddoon kun iddoo qulqullaadha. Asitti siqin jirameera. Bakka kuwaaraa keessatti garuu nama saatanii sanii iddoodhuma maqaa kootiin walitti qabaman jira. Waaqayyoon iddoo laphee namaaf barbaada malee kuwaaraa keessatti iddoo adda addaatiif dhimma hin qabu. Maalidhaaf? Waaqayyoon maan namootaa fayyisuudhaaf. Lapheen maan namootaa sana mana qulqullummaa barachuu dhufe malee biyya lafaa kanarraa iddoolee qulqulluu godhe adda baafatee jireenya bara baraatiif qopheessuun dhumne. Waaqayyoon ayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Ati saddeet laallee umurraa seensa irratti beekamaan keessa galuu barbaada. Gaaffii dhiyaataa jiruu fi haala dhiyaataa jiru dhaloonni ifaan ifatti isa kana beekuu waan beekamu. Biyya kaleessaa adatuudhaaf yookaan seensa irratti akka yaala. Adabbii cubbuu jalaa fayyuu adabbii cubbuu jalaa ooluu adabbii cubbuu jalaa baraaramuun akkamitti danda'ama?
cubbuun egaa adabbiidha qaba. Cubbuun egaa du'a of keessaa qaba. Adabbii kana jalaa namni akkamitti ooluu danda'a? Adaba yookaan adabbii jechuun maali? Hiika isaarraa yookaan baay'ee filatamaadha, baay'ee beeku. Akaatuun adabbii kitaaba qulqulluu keessatti karaa adda addaa mul'ateera. Kakuu moofaa kakuu haaraa keessatti mul'ateera. Saba Israa'el Yihudoota yookaan Yihudoota keessatti mul'ateera. Saba Israa'elotaan ala ta'an isaan gidduutti mul'ateera. Amantoota gidduutti illee Israa'elota irraayis qomoo biraarraa warreen amanaan amantoota mana qulqullummaa Waaqayyo warreen jedhaman isaan gidduutti illee mul'ateera waan ta'eef hiika isaarraa yookaan beeksata. Adaba yookaan adabbii jechuun maali? Maal jedha sagalee Waaqayyo? Maal dubbata sagalee Waaqayyo? Adabbii cubbuu jalaa akkamitti ooluu dandeenya? Adaba kana jalaa akkamitti baraaramuu dandeenya? Namni akkamitti baraarama? Siraa dhalli namaa hundinuu adabbii firdii kana jalatti galeera jedha sagalee Waaqayyo. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 19 qaamne dargagguma dubbifanne namni hundinuu kana keessatti galeera, kana keessatti kufeera arga jedhe. Adabbii kan jedhamu kan yoo laalle akka seera Museetti itaas sagalee Waaqayyooti yeroo laallu jechuudha. Akka barsiisa karaa seera Musee kennameen namni akka raawwate yookaan hojjete hundinuu ni adaba. Namni seera irra darbe, namni yakka hojjete, namni cubbuu hojjete, namni balleessaa hojjete hundinuu maal ta'a ni adabama ture namni kana raawwate. Seera ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 12 hanga 17 irratti argina. Seera ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 12 hanga 17. Akkasuma seera ba'uu boqonnaa 22 lakkoofsa 18. Seera ba'uu boqonnaa 22 lakkoofsa 18. Seera Lewwotaa boqonnaa 24 14 hanga 16. Seera Lewwotaa boqonnaa 24 lakkoofsa 14 hanga 16. Seera lakkoofsaa boqonnaa 15 32 hanga 36. Seera lakkoofsaa boqonnaa 15 lakkoofsa 32 hanga 36 irratti namni yakka hojjete, cubbuu hojjete irra darbe hundinuu akka seera Museetti kenname maalidha? Ni adabama. Adabbiitu taasisaa jedha kutaalee sana ola. Namoonni yoo nama miidhan yookaan nama irratti yakka yoo hojjetan, cubbuu yoo hojjetan, irra daddarbaa yoo hojjetan, mirga namaa yoo dhiiban, eenyummaa namummaa namaa irratti rakkina yoo fidan akka miidhaa isaanitti gatii baasu turan yookaan yakka sanaaf hin adabamu turan jedhe. Namaaf nama gidduutti seera ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 23 hanga 25 lakkoofsa 30 irratti argachuu dandeenya. Seera ba'uu boqonnaa 21 lakkoofsa 23 jalqabee lakkoofsa 23 jalqabee boqonnaa 24 dabalatee hanga boqonnaa 25 lakkoofsa 30tti yoo laalle namni nama irratti yakka yoo hojjete akkamitti akka adabamu maal akka kanfalullee kutaa sana keessatti jedhamee yookaan dhaqafamee tuqamee jira. Namni yoo yakka raawwate ni eebama ture bara kakkumofa akka seera Museetti jechuudha. Yakka adda addaa ilkaan kan cabse ilkaanaa cabsu, ija kan balleesse ijji isaa badu kan jedhu Yesuus Kiristoos immoo dhufee bara ayyaanaa keessatti kan inni barsiise jira waan ta'eef ni eebamaa ture. Keessa deebii boqonnaa 25 tokko hanga 3. Keessa deebii boqonnaa 25 lakkoofsa 1 hanga 3 irratti argina. Namni Israa'elin fakkeenya Israa'el keessatti yakka ajjeesuu yookaan lubbuu baasuu yoo hojjete ture maalidha? Akkasuma dhagaadhaan rukutamee hin ajjeefama, dhagaadhaan haadhaamu, dhagaadhaan rukutamee awwaggaramuu jedhu turan adaban. Keessa deebii boqonnaa 21 lakkoofsa 22 fi 23. Keessa deebii boqonnaa 21 lakkoofsa 22 23 irratti argina. Akkasumas boqonnaa 22 lakkoofsa 24. Keessa deebii boqonnaa 22 lakkoofsa 24. Warri Roomaa yookaan impaayera Roomatiin yeroo sana mootummaa Roomatiin kan hoogganaman immoo maalidha? Morma namaa kuchisiisuudha yookaan morma akka irraaciitu taasisuudha nama yakka hojjete. Morma irraa kuchisiisuudha yookaan irraa muruudhaan irraa kaachisuudha. Maatewos boqonnaa 14 lakkoofsa 10 irratti yaada kanan arganna. Maatewos boqonnaa 14 lakkoofsa 10 irratti. Yookiin immoo maalidha? Nama sana fallisuudhaan ajjeesu yookaan firdii irratti dabarsu turan. Marqos boqonnaa 15 lakkoofsa 21 hanga 25. Marqos boqonnaa 15 lakkoofsa 21 hanga 25. Warri Yihuudootaa yookaan Israa'eloonni egaa nama jiran fannisanii reemfa nama sanaaf fannisu namoonni akka jiidhaan hojii sana akka hin hojjenne gochuudhaaf
akkas godhu warri roomaa garuu reenfa soomdaan namuma jiraa sana yookaan mormasaa irraa muru yookaan jiraadhumsaa maal godhu muka irratti fannisu dura qomoo isaanii lammii isaanii qabne yeroo gabaabatti akka dhufu yoo barbaadan garuu mormasaa irraa kaachisa turan. Fannoo irratti fannisuudhaan raawwatanii Yesuus Kiristoos illee bara sana keessatti wanta fannifameef karaa sanaan fayyinni bara bara argama waan ta'eef akkaataa yeroo sanaa keessatti jechuudha ni raawwatama. Waaqayyo nama akka cubbuu isaa maal godhaa ni adaba. Akka cubbuu isaas akka yakka isaas Waaqayyo ni adaba. Sirriitti baddaa amala Waaqayyoo waliin dhaaba. Amalli Waaqayyo. Waaqayyo Waaqa dheekkamsaati Waaqayyo Waaqa jaalala. Amalli isaa wal faallessee osoo hin taane amalli Waaqayyo isa tokko caalee osoo hin taane amalli Waaqayyo eenyummaa isaatiif dawaan. Sirriitti baddaa. Sirriitti dhagaa. Eeggamsi ilmasaa Yesuus Kiristoos irratti bobba'e waan salamaan seenaa. Eeggamsa cubbamoota irratti bobba'eera waan ta'eef oola cubbamoota Yesuus Kiristoos waan ta'eef nama yakka hojjete kamiyyuu yakka kamiyyuu hojjetu waggaan baay'ee naalakkaaf yeroo baay'ee naalakkaaf qabeenyaan baay'ee naa kennamu alkafura baay'ee naa kennamu kumsa baay'ee illee qaba cubbuu hojjette sana yeroo Waaqayyo ka'etti adabamuun dirqama. Cubbuu hojjette sana yeroo Waaqayyo beellame sanatti adabamuun dirqama. Waaqayyoon immoo yeroo adabu godhattu osoo hin taane addabaabayitti baase kanadha. Yaa'ii irratti baase. Ilaala mana Waaqayyoo warri qidaa'uu qulluu qo'atan. Eessayyuu waa'ee cubbuu waa'ee firdii irratti yeroo qo'atan imimmaan keenya laalee Waaqayyo waan nuti nutti facceessani. Dabqa keenya laalee sooma keenya laalee Waaqayyo waan dhiisuu nutti fakkaata. Waaqayyo waaqa araaratiin dhiisa garuu nama cubbamaa otoo na dabin hin darbu jedha. Cubbuu otoo na dabin yakka otoo na dabin Waaqayyoon darba mallasaami. Waaqayyo waaqa dhiifama. Waan facaafate hammachuu hin dirqamati. Bari darbuu danda'a, yeroo lakkaa'amuu danda'a, karaa baay'ee jiramuu danda'a. Cubbuu yeroo hojjettu, yakka yeroo hojjettu, yeroo hojjennu akka Waaqayyoon gatii sana nu kanfalchiisu beeknee maal gochuu qabna, achi galuu qabna, hojjechuu qabna. Ni adaba Waaqayyo. Waaqayyo nama akka cubbuu isaatti ni adaba kan jedhu wangeela Luqaas boqonnaa 12:46 ilaaluu dandeenya. Waaqayyoon nama cubbuu hojjetee akkamitti adaba amantootas jechuudha. Isa jedhuuf amantoota firdiin isaaniillee adda adda yoo ta'e gargar yoo ta'e jechuudha. Waaqayyo nama ni adaba. Akka cubbuu isaatti ni adaba. Luqaas boqonnaa 12:46 mul'ata Yohaannis boqonnaa 20:11-15 mul'ata Yohaannis boqonnaa 20:11-15 warri cubbuu hojjetan bara baraan adabamuuf jiru beellamni tokko immoo jiru. Cubbuu hojjetanii Yesuus Kiristoosin otoo namanin lubbuun isaanii biyya lafaa kanarraa godaaneera ta'anaan adabbii bara baraa firdii bara baraa keessatti akka kufan sagalee Waaqayyoo raajicha Daani'eel boqonnaa 12:2 irratti caqaseera. Daani'eel boqonnaa 12:2 bara baraa adabamuu jala lallamiin fi lallabaa jiru gaasa kanaa sakan bara baraan adabamuudha. Biyya lafaa kana otoo jirru garuu amannee cubbuu hojjanneera taanaan cubbuu hojjanne sanaaf numa hammachiisa Waaqayyo amantoota jechuudha. Warreen amanne immoo bara baraatti biyya lafaa kana irratti biyya addunyaa isa kana furaa isa gidda bara baraa sana warra manan immoo addunyaa isa kana furaa boqonnaa haala galfii mootummaa Waaqayyo tasgabbii bara baraa sana keessa akka jiraatan dubbata. Adabbii bara baraatiin Daani'eel boqonnaa 12:2 mul'ata Yohaannis eessatti isin argina. Maatewos boqonnaa 25:41-46 ibidda ciliilee jedha. Ibidda gubu jedha. Raammoo nama nyaatu jedha. Dhagaa boba'u sana jedha. Maatewos boqonnaa 25:41-46 yoo ilaalle du'a bara baraa firdii bara baraatiif sagalee Waaqayyo. Waaqayyo ijoollee isaa sirreessuudhaan maal godha hin adaba. Amantoota sirreessuudhaafis Waaqayyo ni adaba. Amantoota dhagaa. Cubbuu hojjechuudhaaf yeroo baay'eeffatte Waaqayyo si adaba kanas beekata. Addootti si adabu sabni beeka akkaataatti si adabu akkaataatti na adabu Waaqayyotu beeka. Garuu Waaqayyo ni adaba.
waaqayyoon adaba akka namoonni nu dhiyeessanitti osoo hin taane akka sagalee waaqayyoo dhiyeessetti akka namoonni cubbuu wajjin nu sossobanii rakkinni hin jiru kakuun keessii raawwata ati mucaa waaqayyooti gara eebbatti baata dirree eebbarra dhaabattaa osoo hin taane dirreen adabbii takka jiru hin argatina dirreen adabbii jira dirreen beekamtu waaqayyootti baba'u jira umurii keenya baabsin bara kee bara waaqayyoo sii kenna waaqayyoon tajaajile waaqayyoo wajjin ayyaana waaqayyootiin qabamee jiraatu malee dirreen waaqayyotti amantoota adabu jira waamte hin jiraanni kun homaa waan hafuumi lakki tajaajila koo bakka buusee waaqarraan faccise jechuun hin danda'amu lakki faarfadhee waaqarraan faccise jechuun hin danda'u lakki lallabeen qarshii koo sirriitti kenneen cubbuun gaafsana dhokadhee hojjete iddoo adda addatti bakka jijjiiree biyya jijjiiree kallattii adda addatti hojjete jechuu dandeessa waaqayyo abbaan firdii qajeelaa teessonsa dhugaaraa fi firdii irratti kan ijaarame kan hundaa'e guyyaa gaaf tokko dirree ta'e irratti egaa isa dhumaa qofa osoo hin taane teessoo adii isa jedhame sana teessoo firdii kan jedhame sana gaafa yesuus deebi'ee dhufe qofa osoo hin taane ammuma guyyaa guyyaadhaan waaqayyo tarkaanfii fudhataa jira in fudhata waaqayyo nuti gorsinee osoo hin taane amala waaqayyoo waan ta'e ni amantoota waaqayyoon akkamitti adabaa Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 5 hanga 11 irratti warreen amanan kana waaqayyoon ni adaba jedha waaqayyo ni adaba tolcheetti adaba waaqayyo raajotaa ragaa tarii raajummaan dhugaa yoo jiraatu raajotaa ragaa raajummaan dhugaa biddeen nyaattee bishaan dhugaa rafii miti kanna sirriitti badda miira namootaa laaltanii warri raajjan haala namootaa laaltanii mana namootaa laaltanii gola namootaa laaltanii hanqina namootaa laaltanii otoo isinitti mul'atee natti mul'ateera warri jettan otoo waaqayyoon jedhin maqaa waaqayyooti warri gallaaltan maqaa waaqayyooti warri nagaddan namoota warri gargar baasaa jirtan jaa'ila warri dhiigaa jirtan jireenya namoota fi jireenya waaqummaa waaqayyoo akkamitti akka wal madaalu warri faallessiisaa jirtan of eeggadhaa laala waaqayyo sagantaa waamee raajii dubbisuu hin dandeenye waaqayyo sagantaa dibaamna rakkootti dinqii hojjetu jechuu hin dandeenye hin jiru sagalee waaqayyoo keessa dhagaa laala waaqayyoon yeroo barbaade bakka barbaade waltajjii barbaade hawaasa barbaade gidduutti ofii isaatti hojjeta malee beeksisee sagantaa baase haati akkanaa iddoo akkanaatti dinqii nan hojjedhaa taa'ammirii nan hojjedhaa jedhee miti kanaaf haala laaltanii imimmaan namootaa laaltanii rakkina turra ga'e jettanii raajii soba raajii bitteena faayidaa argachuudhaaf miira namootaa irratti hundaa'uudhaan miira namootaa sosochoosuudhaan cubbuu keessa too jirtu raaya cubbuu keessa too deebi'u hin eebbifamta yoo jette waaqayyo garuu maal jedha yeroo sana abaarsaa jechaa jira nan adabaa jechaa jira adabbiin eebbaare raajummaa dhugaa yoo ta'e isa sagaagalteera jedha hafuurri qulqulluun hojii ergamoota boqonnaa 5 tokko kaasatti dubbisa waa'ee naanaa fi saphiraa sana laala waa'ee abbaa warraa sana laala hafuura qulqulluudhaan waan goyyoomsitani hafuura qulqulluudhaan waan goyyoomsiteef jedhe guyyaa tokkotti abbaa warraa baatu warraa gara du'aatti yookaan awwaalaman jedhe bara ayyaanatti kun akkamitti ta'e baay'ee ulfaataa miti kun ada hafuura qulqulluun irraa sassagaagalu isaatu sassoomu sana jalaa rokatee eebbifamte jechaa jiraane raaree cubbuu keessa deebi'aa yeroo jirru nama gargar baasaan naa jiru waaqayyoon nama gargar baasaan naa jiru ajjaana waaqayyoo irratti uummadda addaa kaan naa jiru waaqayyo teessoo isaarra waan hin jedhe nutti fakkaata miti jira waaqayyo teessoo isaarra addunyaan marsin waaqayyo fuulduratti haa callisu akkuma isaa qomne hin adaba waaqayyo sirriitti irra minim ubbo hojjetamma feete yoo faarfatamma feete yoo lallabe waaqayyo fuulduratti hin fudhatu situ dafqe malee natu dafqe malee waaqayyo fuulduratti fudhataman ta'u maalidhaaf eenyummaa cubbuurraa dhiyaate aarsan suni yakka cubbuurraa dhiyaate aarsan suni jireenya qulleessa osoo hin taane jireenya dabe osoo hin taane jireenya gargaarummaa osoo hin taane raaree cubbuu keessa deebi'aa faarfachuun hin danda'ama lallabuun hin danda'ama barsiisuun hin danda'ama barachuun hin danda'ama garuu waaqayyo fuulduratti fudhataa waan bisuun taasumaa fudhataman kanaaf namoonni cubbuun keessi dhiifameera nun jechuu danda'u ati rakkinaan qabdi jechuu danda'u namoota biyyachaa jira malee waaqayyo hin jenne kana maal hin beekna sagalee waaqayyooti raajii caalu sagalee waaqayyooti waan raajii dubbata hundumaa sagalee waaqayyootiin ilaalla
Abbicha kabar baay'ee godhee rafii miti. Sochii qaamaa adda addaa taasisee rafii miti. Miira adda addaa kooraa miiraa irratti ol baasee gadi bu'ee rafii miti. Sagalee guddaa, sagalee dheekkamsaa, sagalee wacaa dhageessisee dhaba osoo hin taane Waaqayyo tuutee soo dubbate adabbiin isaan raawwata. Waaqayyo sagalee ol kaasee dubbate yoo jenna akka keenyatti jechuudha. Waaqayyo numa raawwata. Waamne sagalee Waaqayyo keessatti ilaala. Dargaggoonni keenya maal keessa jiru? Shamarran keenya maal keessa jiru? Abbootiin keenya maal keessa jiru? Tajaajiltoonni keenya maal keessa jiru? Buleeyyiin keenya maal keessa jiru? Sagalee Waaqayyoo keessatti wal eeguudhaan, ayyaana Waaqayyoo keessatti wal eeguudhaan yoo ta'uudhaa baate. Sagalee Waaqayyoo keessatti yoo wal ilaalu walifachuudhaa yoo baanne. Waaqayyo jedhu keessatti yoo wal ilaaluudhaa baanne. Waaqayyo gaa'ina daba jedha. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 5 hanga 11 irratti amantoota Waaqayyo akkamitti akka dabu. Wantoota duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 30 hanga 32. Wantoota duraa boqonnaa 11 30 hanga 32 waa irbaata qulqulluu sigaa wadaamu yookaan irbaata gooftaa kan jedhame sana irratti amantoon akkuma barbaadanitti fudhataa turan. Yeroo barbaadan cubbuu hojjetanii jalatti dhiyaatee seera irbaata gooftaa raawwadhaa. Ikkoochi cubbuun allagadha, amneenya allagadha. Gaafan irbaata qulqulluu kana fudhadhe immoo iddoon kootti nan deebi'a kan jedhamu shaakalli kun yeroo ammaa sunaan irra lafaa irratti socho'aa jira. Waaqayyo hundee cubbuu kana jiruufii jireenya keenya keessaa buqqisa. Anaaf Waaqayyo akka namaatti hin ilaalina, akka tajaajilaatti hin ilaalina. Waaqayyo addaadha, Waaqayyo namarraa adda. Anaan maaliidhaan adabe warreen kan dhukkubaan adabe dhukkuba garaa garaatiin jedha sagalee Waaqayyo. Soddomaan soddomii lamaa dubbisuu dandeessu Qorontoos dura. Dhukkubaan hin adaba Waaqayyo. Amanataan hin dhukkubsata, Eeliyeen hin dhukkubsata, firii cubbuu isaatiinga. Warra kaan immoo maaliidhaan rukute? Raafinaan rukute, mudukaa'uudhaan rukuteera, mudukaa'uu salphaan miti. Warra kaan immoo maaliin rukute? Du'a foonitiin adabe Waaqayyo. Hin adaba Waaqayyo. Sirriitti adaba. Tolchee bareecha garaba Waaqayyo eenyuti garu inni waaqa qulqulluu waaqa qajeeladha. Anaaf adabbii cubbuu jala namni akkamitti ba'uu danda'a? Akkamitti ooluu danda'a? Kan jedhuudha hadiraa qixaat madaan indeessichaadha. Adabbii cubbuu kana jala ooluun akkamitti danda'ama? Adabbii cubbuu kana jala fayyuun akkamitti danda'ama? Isa kana ilaaluun barbaachisaadha. Baay'ee ilaaluun barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha inni kun guyyaa taanu tokko tokkoon qabxiiwwan 8 kan nuti ilaallu. Qabxiiwwan 8 kun maalidha? Isa fayyina kan jedhu ilaalla. Jedinat wayim jedinat turgum mindinno tokkoffaa irratti jechuudha. Qabxii isa lammaffaa irratti immoo kan inni ilaallu maalidha? Cubbuu kanaaf Waaqayyoon furmaan inni qopheesse maalidha? Cubbuudhaaf Waaqayyoon furmaan inni qopheesse maalidha? Qabxii lammaffaan furmaan Waaqayyoon qopheesse kun maalidha? Ilaalamuu qaba. Qabxii sadaffaan yeroo taanu tokko tokkoon ilaalu jechuudha. Fayyinni otoo Yesuus hin fannifamin dura yookaan Yesuus otoo hin du'in dura akkam ture erga Yesuus Kiristoos fannifamee ba'een booda hoo fayyinni maal fakkaata? Gam biraatiin fayyinni bara kakuu moofaa maalidha? Fayyinni bara kakuu haaraa si jalqabee gara fuulduraatti maal fakkaata? Isa jedhudha. Qabxiin arfaffaan nuti ilaalu jechuudha. Yaada ijoo yaada barbaachisaa waan ta'eef fayyinni qixa sadeen akkamitti ilaalama? Kallattii sadeen. Jedinat soostuu giziyaat yeroowwan fayyina yeroowwan ooluu sadan sana in ilaalla yeroo isaan jechuudha yeroo sadii ani inni qabu waan ta'eef yeroo sadii jechuun tokko fayyanii dhiisanii lammaffaa sadaffaa jiree gootoongaa achuma keessa naa galee waliin ilaalla waan ta'eef. Qabxii shanaffaan maalidha? Fayyinni yookaan jireenyi bara baraa Yesuus Kiristoos raawwatameera yookaan raawwateera. Fayyin jireenyi bara baraa Yesuus raawwatameera yookaan jinat በክርስቶስ የተፈጸመ ስራ ነው። ሆጂ ኢየሱስ ክርስቶስ raawwatame hojii Yesuus Kiristoos hojjetamedha. Fayyin yookaan ooluun yookaan baraaramuun seexanaa fi du'a seexanaa cubbuu jalaa du'a bara baraa eegamsa Waaqayyoo jalaa ooluun kan danda'amu Yesuus Kiristoos hojii isaatiin isa fiixan baasee raawwate sana. Qabxiin jaffaan nuti ilaallu maalidha? Jinat የእግዚአብሔር የማዳን ስራ ነው። Fayyin yookaan ooluun yookaan oolchuun baraaruun
hojii fayyisuu waaqayyooti. Yohaannis irratti sarii kudha jaarratti Yesuus Kiristoos isatti kan amane hundinuu jireenya bara baraa qabaatu malee abaduufi miti. Waaqayyoon ilma isaa tokkicha amma kennuufis biyya lafaa jaallatee yookaan fayyisuun yookaan hojii yookaan fayyin hojii waaqayyo abbaan karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos nuuf hojjetedha. Qabxii torbaffaan maalidha? Fayyinni jechuudha. Namni fayye tokko jechuudha. Jinas waan namni tokko erga fayyina bara baraa argate. Namni fayyina bara baraa argate hariiroon inni cubbuu wajjin qabu maalidha kan jedhudha. Erga fayye erga jireenya bara baraa argate Kiristaanni yookaan amanataan amanattuun tokko cubbuu wajjin walitti dhufeenyi inni qabu maal fakkaata? Namni erga fayyee jireenya bara baraa argate cubbuu hojjetamoo hojjetu yoo hojjete maal gochuu qaba? Maqaa jalmee jireenya bara baraa irraa qabamoo nissahaan ni jedhame kun eeggatee boqqamannee guyyaa guyyaadha yaada garaa geeddaran kan jedhu maqaa keenya guyyaa guyyaadha waaqayyo waaqee guyyaa guyyaadha achi eebifnamoo dosee akkasiiti moo galmee akkasii qabamoo laaffisee akkasii qabamoo waaqayyo maal gochaa jirra? Inni kunis ilaalamuu qaba. Qixa maalitiin qixa sagalee waaqayyo. Saddeettaffaa fi inni xumuraa ta'uu nuti waliin ilaallu. Fayyinni amantii qofaan kan argamu. Fayyinni amantii qofaan kan argamu. Amanuudhaan kan argamu. Jireenya bara baraa, fayyina bara baraa kana yeroo isaan qabxiiwwan saddeettan kanan ilaalla. Ammasitti luqisiin isinii kennamu jira. Luqisii kana akka dubbifattan jaalala waaqayyootiin, isin kadhannaa jaalala waaqayyootiin isin gaafannaa. Fayyina yookaan fayyisuu kan jedhu, oolchuu baraaruu kan jedhu sagalee waaqayyoo keessaa siniif laannaa isa kana qabattanii waataa qabxiiwwan saddeen kanaaf akka of qopheessitan isiniin jedha. Fayyina jechuun maal jechuudha? Fayyinni maal? Fayyinni maal? Akka barsiisa sagalee waaqayyootti fayyina jechuun maal? Yookaan salveeshin kan jennu yookaan dinat yookaan jahilinat jennee kan waamnu kun maal jechuudha? Fayyina jechuun maal jechuudha? Sirriitti bakka. Fayyinni maal? Yoo kana beekne erga fayyinee seera raawwanna moo fayyuudhaaf raawwanna moo waan fayyineef moo fayyuudhaaf kan jedhullee adda baasuudhaaf nu gargaara. Yeroowwan fayyinaa sadan yeroo isaanitti ilaalla waan. Fayyina jechuun maalidha? Bara kakuu moofaa waaqayyo saba isaa yookaan warra Israa'el illee jechuudha. Wantoota adda addaa jalaa isaan oolchaa isaan baraaraa tuleera. Waaqayyo. Yookaan maal jechuudha? Oolchuusaa fayyina jedhamee waamameera. Waaqayyo saba sanaa Israa'eloota oolchuun fayyisuunsaa baraaruunsaa of galchuunsaa fayyina yookaan salveeshin jedhamee waamameera. Fakkeenyaaf yoo ilaalle waaqayyo diinaan mo'amuu jala isaan oolchaa seera ba'uu boqonnaa 15:2 biyya Gibxi yookaan Fari'oonota jalaa waggaa 430 garbummaa dhaloota afuritti darbe sana jalaa waaqayyoon akkamitti akka isaan oolche ba'uu boqonnaa 15 lamarratti argachuu dandeenya. Achi keessaa waaqayyo isaan baraara. Rakkina keessaa isaan baaseera. Faarsaa Daawit 34:6. Waaqayyo rakkina keessaa isaan fayyiseera isaan oolcheera. Faarsaa Daawit 34:6. Diinota irraa yookaan diinota jalaa isaan baraareera. Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22:18. Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 22:18. Namoota humnaan isaan irratti ka'anirra waaqayyoon isaan baraareera. Saba isaa oolcheera. Faarsaa Daawit 6:4 boqonnaa 6 Faarsaa Daawit boqonnaa 6 cubbuu irraa waaqayyo isaan oolcheera. Hisqeel boqonnaa 36:29 bishaan galiilaa isinitti nan facaasa kan jedhe sagalee isaatti ergee waaqayyoon karaa sagalee isaa xuraa'ummaa fi waaqayyoon tolfamoo sanarraa waaqayyo isaan oolcheera isaan fayyiseera cubbuu irraa yakkarraa balleessaa irraa Hisqeel boqonnaa 36:29 garbummaa jalaa waaqayyo isaan oolcheera. Garbummaa jalaa ooluun fayyina oolchuu kan jedhamu seera ba'uu boqonnaa 3:7-8 seera ba'uu boqonnaa 3:7-8 saba isaa kan oolchuu fi kan fayyisu waaqayyo qofa akka ture sagalee waaqayyoo keessatti caafameera. Saba isaa kan oolchu saba isaa kan fayyisu kan baraaru kan oolchu waaqayyo qofaadha. Yoonaas boqonnaa 2:10 sila kan dubbifan Yoonaas boqonnaa 2:10 Isaayyaas boqonnaa 43:3 Isaayyaas 43:3
Isaayyaas 43 lakkoofsa 3 irratti sagalee Waaqayyoo maal jedha? Waaqayyo saba isaa oolcheera, saba isaa fayyiseera waan ta'eef Waaqayyo ofii isaatiillee fayyisaa jedhamee waamame. Isaayyaas 43 lakkoofsa 3 fi boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irratti argachuu ni dandeenya. Ermiyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 8 Waaqayyo fayyisaa jedhameera, Waaqayyo qoricha jedhameera. Kanaaf ilmaan namootaa du'a bara baraa jala cubbuu jalaa kan baraat uumama Waaqayyo uume kamii yoo ta'u hin taane uumama Waaqayyo mataa isaa akka ta'e Isaayyaas 43 lakkoofsa 3 fi lakkoofsa 18 akkasumas Ermiyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 8 irratti ni argina. Waaqayyo fayyisaadha, Waaqayyo qorichaadha jechaa jira. Waaqayyo oolchaadha, Waaqayyo baraaraadha, Waaqayyo kalchaadha jedha Daani'el. Bara sanatti egaa bara kakuu moofaa jechuudha. Namni fayyina argachuudhaaf guutummaatti maal gochuu qaba? Waaqayyotti amanachuu qaba yookaan Waaqayyotti abdachuu qaba. Bara kakuu moofaas, bara kakuu haaraas fayyuudhaaf, ooluudhaaf, baraaramuudhaaf guutumaan guututti Waaqayyotti maal ta'uu qaba? Amanachuu qaba. Faarsaa Daawit boqonnaa 86 lakkoofsa 2 irratti argina. Faarsaa Daawit boqonnaa 86 lakkoofsa 2. Fayyuudhaaf. Arras bara kakuu haaraa fayyuudhaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf haafuu cubbuu argachuudhaaf egaa Waaqayyotti amanuu hojii Waaqayyo nuuf hojjete ilma isaa Yesuus Kiristoosiin kan nuuf raawwatame kanatti maal gochuu qabna? Amanuu akka qabnu sagalee Waaqayyoo dhugaafaa argachuu akka qabnu. Kana malees egaa seera eeguu fi cubbuu dhiisee aarsaa dhiyeessuu ni qaba ture. Bara kakuu moofaanam seera eegaa aarsaa adda addaa dhiyeessaa waan fayyee jireenya bara baraa waan argate sirriitti baddaa. Aarsaa dhiyeessuun jireenya bara baraa argachuudhaaf miti saba fayyee saba kan Waaqayyoo ta'eedha. Garuu guyyaa guyyaadhaan cubbuu hojjetan sanaaf aarsaa dhiyeessaa turani. Aarsaan sun immoo fakkeenyummaan mataa Yesuus Kiristoosdha. Bara kakuu moofaa fakkeenyummaadhaan gaaddisa yookaan gaaddidduu qabde qaamni inni dhugaan immoo Yesuus Kiristoos nama ta'ee foon uffatee gara biyya lafaa dhufee tokkichi sun hoolota hambisee fannoo irratti fannifamee hoolaa Waaqayyoo kan jedhamedha waan. Keessa deebii boqonnaa 30 lakkoofsa 2. Akkasumas lakkoofsa 3. Keessa deebii boqonnaa 30 lakkoofsa 2 fi lakkoofsa 3 seera Lewwotaa boqonnaa 4 hanga 4. Seera Lewwotaa boqonnaa 4 hanga 4. Macaafa fakkeenyaa 28 lakkoofsa 13. Macaafa fakkeenyaa yookaan kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 28 lakkoofsa 13. Fayyinni warra saba Israa'eliin taane yookaan qomoo Israa'eliin ala warra ta'aniif immoo akka kennamus barreeffameera yookaan ibsameera raajiin dubbatameera. Nu illee fayyinni akka qaqqabu oolchuu Waaqayyo baraaruu Waaqayyo uffachuu Waaqayyo akka nu qaqqabu Israa'eliin ala kan ta'an. Isaayyaas boqonnaa 49 lakkoofsa 5 irratti arganna. Isaayyaas boqonnaa 49 lakkoofsa 5 akkasuma Isaayyaas boqonnaa 55 tokko hanga 5. Isaayyaas boqonnaa 55 lakkoofsa 1 hanga 5. Kakuu haaraa keessatti immoo yoo ilaalle fayyinni hundumarraa kan caalu sirriitti badda. Fayyinni fayyina caalu. Du'a foonii jalaa ooluu caala, garbummaa jalaa ooluu caala, rakkina adda addaa cuucaa miidhaa adda addaa jalaa, cunqursa adda addaa jalaa ooluu caala bakka guddaa kan qabuu fi kan bara baraa ooluu bara baraa fayyuu bara baraa baraaramuu bara baraa uffanuu bara baraa kan jedhame waa'ee amantii yookaan waa'ee hafuuraa ta'uusaa kitaaba qulqulluu keessatti argina. Waa'ee lubbuu ta'uusaa. Waa'ee hafuuraan fayyuu lubbuudhaan fayyuu garbummaa cubbuu jalaa ooluu isaa. Bakka waan hafuuraa kanaa sagalee Waaqayyoo keessatti yeroo ilaalluudha. Wali dhagatuu barbaadan hojii ergamootaa boqonnaa 27 lakkoofsa 20 irratti argina. Lakkoofsa 31 irratti argina. Hojii ergamootaa boqonnaa 27 lakkoofsa 20 irratti argina. Akkasuma lakkoofsa 31 irratti argina. Maarqos boqonnaa 15 lakkoofsa 30. Maarqos boqonnaa 15 30. Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 7. Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 7. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12. Fayyinni Yesuus Kiristoosiin malee karaa biraatiin tokko illee hin jiru jedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12. Fayyinni karaa dhalachuu, tajaajiluu fi du'aa ta'uu Yesuus Kiristoosiin argame jedha kakuu haaraa. Fayyinni yookaan ooluun seexana jalaa, du'a bara baraa jalaa, eegamsa Waaqayyoo jalaa hojii Yesuus Kiristoos hojjete nama ta'uudhaan, dhalachuudhaan, tajaajiluudhaan, du'uudhaan du'a mo'ee ka'uu qofaan akka argamedha. Maatoos boqonnaa 21 irratti qulqullichi Gabri'eel akkas jedhe maala miidhannaqee mucichi sirraa dhalatu saba isaa cubbuu isaanitti fayyisa. Mucaa sirraa dhalatu ija osoo hin taane mucichuma sirraa dhalatutu saba isaa yookaan sis dabalatee jechuudha
cubbuu isaanitti fayyada jedhee sanaan booda maal jette har'aan jalqabee dhaloonni hundinuu qulqullittiidhaan jedhe yoomii jalqabee sagalee waaqayyoo gara ishii dhufe addaamummaa sana hewaanummaa sana cubbuu addaamii hewaan irraa dhala namaa hundumaa wal ga'e ishii irras ga'eera waan ta'eef kana jalaa fayyuu dandeessee nafsee bamadaanichee bagzaabeer bageetee asseettaa argaallechi bilaa gammara lubbuun koo waaqayyo fayyisaa kootiif ni ililchaa itti gammada kan jettellee fayyisaa koo jetteera waan ta'eef maaramillee kan fayyise Yesuus Kiristoos akka ta'e hojii Yesuus Kiristoos hojjette maaramin ilaallatu maaramii fayyisuu qabu yoo jenne ishiin mataa ishiitiin kan faarfattee jira dhuma irratti egaa waamti jennu jira yeroo guruumsin waan ta'eef achi irratti argachuu hin dandeenya sanyii addaan kan ta'e dhiiras dubartii jechuudha addaam irraa dhufe cubbuu addaam sanarraa qulqulleesse waan sanarraa qulqulleesse waaqayyo garaasii keessa akkamitti akka bulee sagalee kan biraa osoo hin taane sagalee waaqayyo sirriitti barsiisa Yesuus illee barsiisira ishiinillee barsiisira hawaasonni raajonnis kana dubbatanii waan ta'eef fayyinni bara baraa jireenyi bara baraa kan argamu karaa sanaan akka ta'edha Maarqos boqonnaa 15:30 Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 7 Ibroota boqonnaa 5:7 kanaafuu Maatewos boqonnaa 1:21 Maatewos boqonnaa 1:23 waa'ee amantii Maatewos boqonnaa 1:23 Maatewos 8:17 fi Maarqos 15:31 Maatewos boqonnaa 8 Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsa 17 Maarqos boqonnaa 15:31 Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 9 Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 9 fayyinni ogummaadhaan kan argamu miti fayyinni beekumsa kalaqa sammuu namaatiin kan argamu miti fayyinni waan gaarii hojjechuudhaan waan gaarii godhuudhaan seera raawwachiisuudhaan kan argamu miti fayyinni hojii namaatiin naamusa gaarii qabaachuudhaan kan argamu miti fayyinni namoota adda addaa bakka buufachuudhaan kan argamu miti fayyinni qomoodhaan yookaan sanyiidhaan kan argamu miti fayyinni aarsaa adda addaa dhiyeessuudhaan kan argamu miti fayyinni bakka buutota adda addaa uumama fuuraa bakka buufachuudhaan uumama lubbuu qabu kan biyya lafaa jiru bakka buufachuudhaan kan argamu miti fayyinni nyaata dhugaatii adda addaatiin kan argamu miti fayyinni seera waldaa kiristaanaa raawwachiisuudhaan kan argamu yookaan kan bitamu miti sirriitti ragaa kun hundinuu walitti qabamee fayyina nu laachuu hin danda'u fayyinni mirga siyaasaa argachuudhaan kan argamu miti karaa Yesuus Kiristoos qofaa kan argamu Yesuus Kiristoos qofaan kan argamu Roomee boqonnaa 4 lakkoofsa 25 Roomee boqonnaa 4 25 Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 10 Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 10 Qorontoos lammaffaa boqonnaa 4 10 Qorontoos lammaffaa boqonnaa 4 10 Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 6 Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 6 Ximootoos duraa 1:15 Ximootoos duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 15 Yohaannis duraa boqonnaa 4 9 hanga 10 Yohaannis duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 9 hanga 10 akkasumas lakkoofsa 14 Yohaannis duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 9 hanga 10 fi lakkoofsa 14 Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 hanga 18 fayyinni Yesuus Kiristoos qofaan akka argamu jechuudha. Arachuu fi jireenyi Yesuus Kiristoos, tajaajilli Yesuus Kiristoos, dinqiin Yesuus Kiristoos, barsiifti Yesuus Kiristoos, abboomamuun Yesuus Kiristoos kun fayyina bara baraati bakka nuu ta'e sagalee waaqayyoo keessatti kan arginu. Fayyinni nuu fi du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos irratti kan hundaa'edha. Hundee kan biraa qabu fayyinni araara waaqayyootiif jaalala waaqayyoo ayyaana waaqayyoo qofa irratti kan hundaa'edha. Fayyinni jechuudha. Wantoota duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 hanga 5 keessattuu 5 irratti argina. Wantoota duraa boqonnaa 15 1 hanga 5 lakkoofsa 5. Fayyinni dhiiga isaa isa fannoo irratti dhangalee sana qofaan argama. Dhiiga Yesuus Kiristoos isa fannoo irratti dhangalee qofaan. Hojii ergamootaa 20 lakkoofsa 20. Dhiiga tokkicha ilma waaqayyoo jira waan ta'eef dhiiga lama osoo hin taane dhiiga beeladaa Yesuusni dabalee osoo hin taane dhangala'aa adda addaa bishaan adda addaa arfama adda addaatiin osoo hin taane hojii ergamootaa 20 lakkoofsa 28 tokkicha dhiiga ilma isaatiin nu fayyise jira waaqayyo. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 9 Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 9 Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 7 Efesoon boqonnaa 1 lakkoofsa 7 Qolaasiyaas 1 lakkoofsa 20 Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 20 Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 12 Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 12 Yohaannis duraa 1 lakkoofsa 7 Yohaannis duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 7 Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 9 fayyinni dhiiga Yesuus Kiristoos qofaan akka ta'e Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 9
namoonni yommuu kana dhaga'anii amanan fayyina waaqayyoo ni argatu. Dhiiga Yesuus Kiristoos tanaan, arfama Yesuus Kiristoos tanaan, bu'a Yesuus Kiristoos tanaan, bu'a ta'uu Yesuus Kiristoos tanaan amanatanii fayyina bara bara argatu malee abbaa faadharraa dhaalmadhaan jiidhaan kiromoozoomidhaan kan darbu osoo hin taane. Hidda dhalootatiin fayyinni kan darbu osoo hin taane cubbuutu darba waan ta'eef fayyinni bara baraa jireenyi bara baraa dhiiga ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofaanii jechaa jira. Roomee boqonnaa 8 hanga 10 fi lakkoofsa 14. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 8 hanga 10 akkasumas lakkoofsa 14. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 17 amantiin fayyinaa dhaga'uudhaa dhufa dubbii Kiristoosin dhugooma dubbii waaqayyootiin Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 17. Qorontoota duraa 1:18 hanga 25. Qorontoota duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 hanga 25 ogummaa waaqayyoo kan jedhame qajeelummaa waaqayyoo kan jedhame fayyisuu waaqayyoo kan jedhame mirga waaqayyoo kan jedhame Yesuus Kiristoos sanaan ogummaa waaqayyootiin akkamitti akka fayyinu dubbata. Qorontoota duraa 15 lakkoofsa 11. Qorontoota duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 11. Tasalonikeessa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 4. Tasalonikeessa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 4. Fayyinni cubbuu fi gatii cubbuu irraa bilisoomuudhaa birmadoomuudhaa jechuudha. Gamraatiin maalidha? Fayyina jechuun cubbuurraa gatii cubbuun namatti fidu jalaa du'a bara baraa jalaa eekamsa waaqayyoo jalaa Yesuus Kiristoos sanaan amanatanii birmadoomuu dura bahuu bilisa bahuu yookaan walaba bahuudha. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 1. Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 1. Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16. Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16. Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 13. Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 13. Phexros isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 hanga 5. Phexros isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 hanga 5. Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 28. Ibroota yookaan ergaa gara Ibrootatti ergame boqonnaa 9 lakkoofsa 28. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 22. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 22. Ibroota boqonnaa 2 lakkoofsa 15. Ibroota boqonnaa 2 lakkoofsa 15. Timootota lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 7-9. Timootota lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 7-9. Tiitoo boqonnaa 2:11 hanga boqonnaa 3 lakkoofsa 6. Tiitoo boqonnaa 2 lakkoofsa 11 hanga boqonnaa 3 lakkoofsa 6. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1. Kan biraa maalidha? Badhaadhummaa biyya lafaa argachuu akka hin taane sagalee waaqayyoo jecha sagalee waaqayyoon barsiisa. Fayyina bara baraa jechuun jireenya bara baraa jechuun ooluu baraaramuu dheekkamsa waaqayyoo jalaa ooluu jechuun badhaadhummaa biyya lafaa argachuu jechuun qabeenyaa biyya lafaatiin sooromuu jechuun inni kun barbaachisaadha. Garuu qabeenyaa biyya lafaatiin qaamni badhaadhe fayyina bara baraa argate jireenya bara baraa argate waaqayyoon jaallatame waaqayyo biratti fudhatama waan argate duroome soorome waaqayyo biratti immoo fudhatama waan hin argamneef iyyoome kan jedhu የብልጽግና ወንጌል kan jedhamu kana wangeela badhaadhinaa hin lallabnu nuti waan ta'eef mootummaa waaqayyoo keessatti waaqayyoon mataa Yesuusin fayyina bara baraan nu badhaase waan ta'eef namoonni tokko tokko kiristaanni Yesuusin amanate iyyoomuu hin qabu, rakkachuu hin qabu, dhukkubsachuu hin qabu, ari'atamuu hin qabu, ilma mootii ta'ee intala mootii taane jannannee jiraanna jedhanii wali lallaban jiru garaa isaaniiti. Biddeena wali lallaban. Biddeena wali dhalatan jechuudha gambiraati. Waamichi isaanii, sagantaan isaanii, ajandaan isaanii hundinuu waan biyya lafaa kana waanta nyaatamu waanta dhugamu irratti kan hundaa'e mootummaa waaqayyoo mootummaa nyaataa fi dhugaatii miti jira. Phaawulos yeroo dubbatu ergaa Roomatti ergame boqonnaa 14 lakkoofsa 17 irraa argattan mootummaa gammachuu mootummaa nagaa kan bara baraa waaqayyoo wajjin nagaa qabaatti. Kanaaf badhaadhummaa biyya lafaa dhabe mootummaa waaqayyoon argachuudha jenne sooressaafis hiyyeessaafis Yesuus Kiristoos malee birriisaa qabeenyaasaa akkam taane beekne kanaan akkam gowwoomne yookaan qabeenyaa keenya kenninee fayyina bara baraa arganna jenne akka saamsimaan fayyina bara baraa bitachuudha. Bakka namaane waaqayyo fuulduratti haafuu cubbuu argachuudhaan saamsimaan akkam taane mallaqaan akkam taane hubannaa kana keessa dhaloonni akka galu barbaachisaadha waan ta'eef. Kana eessatti arganna? Yohaannis 3 lakkoofsa 6. Phexros Yohaannis maal jedhani? Nuti warqee meetii hin qabnu jedhan. Badhaadhummaa
birriidhanii miti laafummaarraa kan si fayyamnu wanta tokko hin qabne innis maqaa Yesuus Kiristoos jedhama maqaa Yesuus Kiristoosiin ka'iitii deemii ka'ii deddeebi kanaafu otoo birriidhaan ta'e Phexros birrii hin qabne jedheera Yohaannisis jechuudha birriidhaan warqiidhaan kan argamu miti jechuudha fayyinni foonis kan hafuura du'aamna ta'e isa kana beeknee sagalee Waaqayyoo keessatti hojii ergamoota boqonnaa 3 lakkoofsa 6 Qorontoos lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 10 Qorontoos lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 10 fayyinni gama biraatiin immoo maalidha yoo jenne gara fuulduraatti kan guutumaan guututti raawwatamu yookaan kan fiixaan bahu akka ta'e barsiisa kitaaba qulqulluutii fi akkasumas qorattoonni yookaan xiinxaltoonni ogummaa sagalee Waaqayyoo irratti hundaa'uudha. Hojjaansin jechuudha. Akkaataa sagalee Waaqayyoo gosa sadii fayyina si'a tokko namni bara baraan fayyeera. Fayyina ittiin fayyisan aanotoo jiru biyya lafaatti qormaata adda addaa rakkina adda addaa cubbuu adda addaa keessa ni oola ni baraarama. Dhuma irratti immoo complete sanctification yookaan qulqullooma sadhumaa yookaan isa guutuu isa fiixan ba'a isa mudaa malee kan jedhamu sana fooniif lubbuun isaa gaafa gargar bahe wanti isa quru tokkollee waan hin jirre fiixan baheera. Isa jedhuun Roomee boqonnaa 8:24 akkasumas Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 11 fi Qorontoos boqonnaa 5 lakkoofsa 5 Filiphisiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 20 Ibroota boqonnaa 1 14 fi Ibroota 9 28 fi Phexros 1:5 akkasumas 9 irraan isin eegaa fayyina gara fuulduraatti guutumaan guututti akkamitti fiixan baatan jedhu Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 24 akkasumas Roomee 13 lakkoofsa 11 Roomee 13 lakkoofsa 11 Qorontoos boqonnaa 5 lakkoofsa 5 Qorontoos boqonnaa 5 lakkoofsa 5 Filiphisiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 20 Filiphisiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 20 ergaa gara Ibrootatti ergame boqonnaa 1 lakkoofsa 14 Ibroota boqonnaa 1 14 Ibroota boqonnaa 9:28 fi Ibroota boqonnaa 9:28 fi Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 5 fi 9 Phexros boqonnaa 1 lakkoofsa 5 fi 9 Ijoollee Waaqayyoo Waaqayyoon nu gargaaree ayyaana isaa nu baay'iseegaa kana ilaalaa turreera. Amma yeroo kana waamicha tokko nan taasisaa kanaan booda barattoota qormaata qoramanii yeroo itti kadhannuudha. Yesuus Kiristoos kanaan amalee fayyina bara baraa kanan argadha. Fayyinni bara baraa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos qofaanii warreen jettan nan amanadha. Fayyina bara baraa jireenya bara baraa Yesuus kanaan amalee ergan argadhee hojii kootiin gochaadhaan seera Waaqayyoo abboommi Waaqayyoo raawwachuudhaan amantii koo nan mul'isaa warreen jettan iddoodhuma jirtanitti akka amanattan jaalala Waaqayyootiin isin gaafadha. Waaqayyoon sodaadhaa.